Gaafachuu dhufeen obboleessa koo bira jira. Mee isin immoo bakkuma jirtanutti hundumti keessan iyyuu share godhaatii mee akka ijoolleen isaa itti jiranu, innillee akka inni itti jiru, akkam immoo ilmoo afur argatanii, shan argatanii, tokko biraa yeroonuma sana gara akiraa deeme, ilmoo afurii wajjin rakkataa jira. Kanaaf hundumti keenya iyyuu share haa goonu. Feesbuukiin inni guddaan xiqqoo adabbii jala jira, kaleessuma adabbii jala galee. Kanaaf feesbuukiin kun haaraadha. Feesbuukii isa nama 20,000 qabudha. Kanaaf hundumti keessan iyyuu mee share haa goonu al tokko. Share godhaatii share gochuun keessan iyyuu akka waan gargaarsa gootaniiti. Kanaaf hundumti keessan iyyuu share godhaa. Please share godhaa jiran. Nagaa miti. Hundumti keessan iyyuu share godhaa. Akkuma isin argaa jirtan tokko lafa kaa'ee tokko baata, tokko ciibsee tokko baata, tokko yeroo rafee inni tokko bukkee ciibsamuun dirqama. Tokko ciibsamee ka'ee yeroo tokko immoo bukkee ciibsamee ijoollee irra dhiifamaa wajjin ijoollee irra deebisee agarsiisu. Mee ijoollee akka yaalitti wal kaasan walumaan laallamee mee ilaala. Akkasitti lama lamaa wal bira ciibsa jechuudha humna. Lama achirra, lama asirra ciibsa obboleessi keenya jechuudha. Amma as keessa lamman argaa jirtan kana keessa rafaa jiru, tokko yoo ka'e iyyee isa tokko kaasa. Isin galee dirqama isa ka'e jechuudha. Isa ka'e ciibsaa, ammas inni tokko bukkeedhaa iyyaa, ammas isa immoo ciibsaa. Wallaahi badaa duuka azabamaa jira. Dhugaa rabbii dubbachuudhaaf ilmoo lamayyuu guddisuun hin jabaata. Alhamdulillah ga'a kulola. Wanta isin jedhe dhufeera. Ilaa kun asii iyyamuu jalqabee jira. Yeroo inni kun iyyee isa kana immoo nani sossobee ka'ee isa kanatu immoo ka'a. Innaan isa kana ilaa kunoo. Ammalaa achiis ka'eera laalaa. Wal kaasu. Intala tunam. Kunoo isiin kun immoo intala. Mee obboleessa keenya atumti kallattiidhaan lakkoofsa obboleessa keenya isinii maxxanseen jira, warri dubbisuu barbaadan. Mee amma kana ilmoo isaa isin agarsiifnee jirra. Mee akkaataa itti jiru mee waa hundayyuu dhufee taa'ee haa dubbatu ofiisaati jechuudha. Mee qotta bibi. Kottuuti mee akkamii akkamitti guddifataa jirta? Obboleewwan keenya hundumti keessan iyyuu share godhaafiiti mee waliin haasofnu. Mee obboleessa keenya amma. Salaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akkam nagaa fayyaadha jirtanii? Nagaa wallahi alhamdulillah, nagama kiyya nagaa. Mubaarikis hedduu ulfaadhaa, warri nu daawwachuu jirtanis hedduu ulfaadhaa. Rabbii waan niyyatan marayyuu isinii haa kennu. Niyyaa teessan isiniif rabbi beeka waan ta'eef. An niyyaa keessan hin beeku, rabbi niyyaa keessan beeka. Na ilmoo argachuu jechuun hedduu waan das nama jedhu. Wanni ilmoo fakkaatin jiru. Gaafa ilmoo argatte haadhaaf abbaa keetis beekte, jireenya tantee guutuu maaliif akka jiraattullee kaayoo kan kee guutuu guyyaa san baratta jechuudha. Wanta achirraa hafe ammoo ana rabbi waan naa kenne namaan adda naa kenne, alhamdulillah, waan rabbi naa kenne ammoo itti shakkaraa jechuudha. Rabbi akka fedhe qaba. Rabbiin kaan dhorgatee hiriyyaa abbaa kiyyaa ka hamma har'aatti ilmoon argatanis ni jira. Hangafni kennas ni jira jecha. Rabbi immoo akka fedhe kaanii kennaa, kaanis ni dhorgata. Alhamdulillah, ani rabbiin ilmoo dila tana naa kennuu kiyyatti hedduu itti gammada. Tanarraa deebi'ees kheyrii fi waan rabbi dalage marayyuu itti shakkaruun gaariidha jenna gaa Mubaarak kiyyaan. Masha Allah. Na waan achirraa hafe Mubaarakis isin bira jira. Isuma waliin dudubbadhame. Ani Obboleewwan keenya asillee amaan teeshin taa'atumaan isinii haasa'a. Amaani naman dinqisiifadhu, naman ajaa'ibsiifadhu keessaa ishee wallaahi dhugaa dubbachuudhaaf jechuudha. Namni silas satat jedhee dhuma dhaqee live waraabee yookiin immoo satat jedhee dhuma viidiyoo waraabee hin gadhiisu haasofsiisaan oolee akkamii itti gammaddeetta? Amma ijoollee afur, ati niyyaan kee ijoollee afur argachuu miti, bakka tokko shan argachuu miti, akkuma namaa hin fuutee ilmoo argachuudhaaf karoorfattee dhuma argattee immoo waan dingata dhufee jennaan mana yaalaa dirasii jedhe, mana yaalaa dirasii deemuudhaaf turre, ilmoo argachuudhaaf fedhii akka qabu natti hime. Sana booddee rabbiin immoo fedhii isaas ilaalee ilmoo shan kenneefi. Akkamitti immoo ilmoo shan argachuun kee immoo maaltu sitti dhaga'ama? Ilmoo shan bakka itti argattee jechuun kee jennaan baay'ee waan gara nama nyaatuu fi waan nama ajaa'ibsiisu dinqifadhe dinqifadhe jechuudha. Akka amantii kootitti baay'een dinqifadhe, alhamdulillah jedhe. Annan gammade jedhe. Rabbitu naa kennee san naa guddisaa jedhe. Riskii isaa fudhatee dhufa gatii ta'eef jedhe. Ani uumuudha malee kan jabaatu jedhe. Guddisuu rabbitu guddisaa jedhee nan dinqifadhe. Ayyee. Maa inni beekamu be namni keenya baay'een amma masalan an amma ilmoo hagana argadhe ka duubaan nama mari'atee dhalchees jedhus ni jira sii galee. Marii namaa osoo hin ta'in mariin ati maatii keetiin mari'attu iyyuu hin hojjetu. Marii rabbii waan rabbi keessa hin jirre jechuudha. Eenyullee hojjechuu hin danda'u. Kalee gaafa sitti himnu maaliif keessaa hin baasne ka jettu yoo jiraatte an waan hamma har'aa keessaa rabbi itti nan gaafatu jedhee yaadu keessaa durriyyummaallee agarree jirra. Gaafa yeroon si jirtu ati ni durriyyoomta. Gaafa umriin tantee waggaa 20 irraa 18 irraa hanga 30tti ibidda keessa jirtaa jedhan. Ibidda san keessa jira keessaa hin baane garuu keessaa of baratta jechuudha. Mari'attee yookaan ammoo tuan ilmoo namaa ilmoo rabbiin uume takka riskii inni itti uumu wajjin an rabbiin akkana naan godhu akkas naan godhu jedhee keessa seenuu hin danda'u. Wanti ani isinii dhaamu obboleessa kiyya obboleettiitti wanti sii dhaamu wanti siinii dhaamu yoo jiraatteen namni wal jaalattellee yoo dandeette wallaahi bu'aan biraan jiru maallaqni ati kennituuf maallaqni inni sirraa fudhatu maallaqni inni sii kennu sun isin fayyadu. Wanti si fayyadu ati life kan keessan keessatti jireenya kan kee kalee ka boruu san yaadachuudhaaf ilmoo argachuu waasaan jedhu murteessaadha jechuudha. Argadhu ilmoo homaa wanni inni sirraa hir'isu hin jiru. Biyya namaa keessa taa'ee, Kaayiroo keessa taa'ee, Suudii keessa taa'ee, Dubaay keessa taa'ee maali laa. Bakka feete jiraadhu horroo abbaa keetii irra hin jiraattu atillee. Mana arabaa dalagaa jette mana arabaa san akka dalagdu yoo rabbi siin mijeessin ati maaliin dalaguu dandeetta? Yoo rabbi aanjaa siin kennu, yoo rabbi afiyaa siin kennu, yoo harka sirraa fuudhe, yoo mataa sirraa fuudhe, yoo meeqaa kamtu beela'ee dheebotee rakkachuu jira. Maasii gaafadhu. Ilmoo shan fakkeenyaaf ji'a 3 ji'a 4tti xiqqoon beekama. Ilmoon kee akka jarri baay'ee ta'an hin beekta. Ji'a takka osoo hin guutin beeka. Akka jarri baay'ee ta'an. Ji'a takka osoo hin guutin beeka. Dhaggeeffadha. Akka jarri danuu ta'an akka jarri nama shan ta'an ji'a tokko irratti bareeranne. Isin galee wallaahi baay'een dinqisiifadha mucaa kana. Maaliifi keessattuu biyya kan yeroo kana keessatti biyya kan yeroo Ijipti kana keessatti mucaan kun jagina nan dinqifadhe reefan immoo dinqifadhe hin dhageenye reefan irraa dhagaa jira. Nan yaada ilaala dhuguma namni yoo baruu wallaahi illee ji'a afuraffaa irratti ilmoo tokko ta'ee lama ta'ee dhiira ta'ee durba ta'ee hin beekama. Eda utuu beekuyyii argate jagna angara kootiin akka amantii kootitti jagna. Wallaahi jagna. Rabbitu guddise biyya kana keessatti ilmoo tokko argachuudhaan namni hin hollatamu. Jaarsummaa meeqaan argatama. Eessattuu biyya kamii keessattuu biyya namaa keessatti dubartiin ulfoofte jennaan dubartiin halaalli haadha manaadha jedhamtee yoo ulfoofte wayyoo yoo baafte malee yoo hin baafne bakka haadha manaa kootii miti karoora malee da'uu fi anuu biyya namaa keessa hin jira aniyyuu ilmoodha ilmoo kanatti anatti tokko filadhu jedha. Ilmi namaa garuu kan yaada qabu kan rabbi yaada gaarii isaaf kenne haadha manaa isaatii jechuudha. Argattu rabbitu nuu guddisa. Asaba barala yoo dhagaa falaqe olii gad deeme rabbitu guddisaadhaan malee sababa godhee barakaa keessa kaa'e. Kophaa isaa dhagaa falaxee mamarsii ijoollee kanaa ji'a hin danda'u. Garuu dandeettii kan rabbiitii bara. Ijoollee riskii fudhatanii dhufu. Yeroo akkana isinii jedhu lootariin hin baane mucaa kanaa yookiin immoo madda galii wayii Ameerikaa irraa yookiin dhaabbataan namni gargaaraa jiru hin jiru. Rabbi isaatti tawakkaleeyyi waan rabbi naa kenne shanii miti 10 yoo ta'e simadheera jedhee wallaahi nama kanaaf abbootiin amantaa dhageessanii abbootiin amantaa miidiyaan Nuur Alhudaa illee miidiyaan dhugumatti namaaf dhaabbattanu mucaa kana akkasiin tarbiya gootanu abdii guddaan sirraa qaba. Maaliif keessattuu gareen zoomii ustaazotaa dhaamsa kana biraan naa gaha yoo rabbii sodaattan biraan naa gaha. Namni akkasii jajjabeeffamuu qaba fakkeenya ta'uu qaba sa'atii namni giddiidhaan haadha manaa isaa qoricha obaasee ilmoo keessaa baasu keessatti sa'atii akhiru zamaan kana keessatti haadha manaa isaa ofiisiitii jiru xiqqoodha waan guddoo miti jechuudha. Haati manaa isaa wallaahi waan shan miti sadii deessi irraa hafti jedhamtu miti. Sini galee tokko deessee irraa hafti waan jedhamtu miti garuu dandeettii kan rabbiiti. Nama ilmoo shan akka argataa jiru beekee callisee taa'ee obsee rabbi isaatti sabaree ilmoo shan bakkatti argate nama kana nama tokko iyyuu guddisu ilmoo tokko iyyuu guddisuun xiqqoo biyya addunyaa kanarratti hin jabaata. Silas rabbuma guddisa ta'us immoo sababa ta'uu qabna. Ilmoon kun ilmoo keenya hundaati yoo abbaa haqaa yookiin immoo ilmoon isaa mubaarakitti waamamuu dhiifte dirqamaa miti. Isinii galee isumatti nu waamamte kan saatii haqa isaati halaala isaati ta'us immoo ilmoon obboleessa keenyaa kun kan keenya jennee ofitti qabachuu qabna. Yaa obboleesso aanan man danda'uun uuman iyyee olii gadi argadhuun uuman fiffiigee mariitti rarra'ee waan argadhuudha. Qarshii tokko taatullee obboleessa koo bira dhaabadheera. Atoo dhaabachuudhaaf fedhii qabda kunoo bilbilli isaa. Irra keessatti sii maxxanseen jira. Dhaabachuu jechuun dirqamaa miti birrii lakkooftee oo birrii 1000 Itoophiyaa 2000 Itoophiyaa yookiin jechuu miti. Abshir jabaadhu jettanii jajjabeessuun wallaahi dirqama qabna. Badaan liqifadhan dhaggeeffadha. Badaan liqifadhe keessattuu akka amantaa kootiitti. Hin beeku ani amantaa kan biraa. Akka amantaa kootiitti garuu isinii galee akka amantaa kootiitti ilmoon muslimaa baay'achuun kun amantaa keenyaaf murteessaadha. Dhaamsa Rasuulaati alayhi salaatu wasalaam. Obboleessi keenya kun ilmoo shantu sitti dhufaa jira jedhama. Yaa obboleessoo mee kan biyya namaa keessatti obboleettiin kee dubartii tuu qabdu. Obboleettii keetiin bilbilaan gorsa. Obboleettii koo abbaan manaa keetii kun shakkisiisa. Ilmoo irraa argadhu jettee obboleettii kee gorfata. Obboleettii namaa kan of jalaa qabdu. Maaltu sitti dhaga'ama yeroo kana? Kan warra kee geessitee dirqamaan harkiftee geessitee anattii mucaa keettii filadhu. Hin guddisu. Diqaalaadha. Kan namaati jettee haadha manaa keetii mataa gadi cabsite. Gariin kee immoo ilmoo argattee kaate. Ilmoo argattee rabbi sii kenneennan deebitee immoo ji'a 7 ji'a 8 keessaa baasisaa turte. Maaltu sitti dhaga'ama? Maaltu sitti dhaga'ama? Dubartiin haadha, dubartiin obboleettiidha, dubartiin haadha manaati. Nu mirkaneessee jira amaan. Waa tokko wantan dubbadhu hin jiru. Amaan dhibbaan dhibbatti anaaf naa mirkaneessee jira. Maashaallah tabarakallah. Anaayyuu rabbi shana kennu. Isa kan isaattu aannani naa hafe gara kootiin. Maashaallah obbolaa kootiif maashaallah jedheera. Anaayyuu shan naaf haa kennu. Isinii galee? Wallahi an ilmoo 80 yoo naa kenne hin fedha nama akka mataa kiyyaatitti. Waan takka waan ani isinii himuu barbaadu maa inni aannan san godhame bila. Waan takka waan ani isinii himuu barbaadu maa inni beektanii riskii akkuma isiniin jedhe san rabbitu itti uuma. Garuu ammoo ati sababaadha. Akkuma Mubaarak isiniin jedhe namni ulfaa'ee baatii 5 baatii 6 baatii 8 of keessaa baasus ni jira. Sanii miti. An garuu waan tokko waan kaayiroo kana keessa hin daganne nama san maqaa dha'uun fedhu kutaa inni itti dhalates maqaa dha'uun fedhu Mubaarak. Garuu intala Oromooti ilma Oromooti. Lamaan iyyuu jechuu waan garaa si nyaatu wal jaalatanii beekuu dandeettamuu beeku. Wal jaalatan sii galee nama wal jaalatu gaafa walitti dhufu dachii fi samii tana kotooteet waan fedhe waliin jedha sii galee. Hagattii saniif ilmi dhiiraa an dhiira. An dhiira ta'ee ammoo dubartii irra dharan kaa'u dubartiin haadhatii waan taateef abbaa kenna dhiirri sii galee nuti abbaan haati teennoo haadha mana teennaati. Haati mana teennaa haadha mana haadha teenna jechuudha. Kanaaf mucayyoo sanii fi mucaan sun hedduu takka wal jaalatan nama ajaa'ibaati garuu osoo wal jaalachuu jiranii wal dhaban maalirra wal dhabanii manuma dalagaa kana deemi hin deemu deemi yoo niiraan hin jiraanne biyya tanatti dhiirtis hin jaalatu. Yoo atis uffattee hin deemne dhalaan garagaltee sin ilaaltu nama kaayoodhaaf deemu hin jaalattu dhalaan nama dhugaa itti dubbatu hin jaalatu amma masalaan nama ijoollee qaba fuudhuu fedha si fuudhuu fedha ijoollee akkana qaba silaa siin jedhe alaalaalaalaa uu jettee lafarra fiidee kotoottee dheessit akkasii miti garuu yoo si dho'isee si dhiyaadhe maaliif beektaati hin beektu. Inna mucaa sanii fi mucayyoo sun hedduu wal jaalatanii osoma wal jaalatanii wal dhabanii gargar ba'an. Wanti sun kan uumame jara hedduutti hin beekneen isiinis hin beekne eega baatii jaageettee beeyte. Beeytee dawwaltee fi akkana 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 jettee wayitee isiin asradda isiin hubachiisuu ni yaaltutti yeroo isiin akka inni fahamu godhuu barbaaddutti inni carraan inni ishiidhaaf kenne nama biraa wajji jira. Nama san dhiisee dhufee si fuudha ilmoo tana garaa keessaa baasta jecha jedhu amma wanni kenneef filannoo. Filannoo kana keessaati maal filatta? Lubbuu tanteeti moo? Isa wajjin bultii ijaarrachuu filatta sila. Akka mataa keetiitti gaaffii sitti haa ta'u sun. Na mucayyoo sun akira deemtee deemtee gaafa baatii 7 akkana seentu. Obboleettiin jaartii xiyyaa Ingiliz jirti. Share share godhaa, share share godhaa, barnoota Obboleettiin guddaa jaartii xiyyaa tun haati mana xiyyaa obboleettiin haadha mana xiyyaa Ingiliz jirti. Boontuu jedhamti. Isiin sun achirraa dawwaltee gaafattee akkana akkana si dide yoo si dide anattu si guddisaa. Haga baatii amata takkaatitti anas si wajji jira haga gaafa dalagaa deebitu hin baasin rabbi sodaadhuu jetteen. Waan ajaa'ibaati ani istii namaa yookaan ammootu yaani waan namaa takka baasuu barbaade osoo hin ta'in dhugaa jirtu wayii isin barsiisuu barbaade. Namni sun baatii 7tti ilmoo jira. Ilmoo baatii 7 jechuun ni dhalataa jechuudha. Ilmaan xiyyatuun amma baatii 9 guuteen dhalatte kunoo baatii 8 wayii dhalatte baatii 9 seenuudhaaf. Alhamdulillah. Itti gammada malee ittiin gaddu. Mucayyoon sun mucaa garaa keessaa baaste, mucaan sun yeroo ba'utti lubbuu qaba, hin iyya, osoo dhaga'u fuudhee gatee jettee haasoyti. Wallaahi Oromoodha, summa wallaahi Oromoodha. Garuu ammoo riskii san hin fuune, mucaan sun hin dhiiseen. Isii garaa keessaa baasiisee wallaahi hin fuuneen. Ilma dhiiraati nu. Wal hin kijibnu, walillee hin sobnu. Isinii galee an argachuu kiyyatti ittiin gaddu, ani itti gammada malee. Yoonnin karaa keessa taa'ee hadda nama Oromoo of biraa qabuu miti. Oromollee nin qaba dhugaadha. Garuu ammoo namaa miti kasii guddisu. Abdii namarra hin kaatinati. Rabbi irra kaadhu. Anamma Oromoo abdadhee hin dhalchine. Yookaan ammoo ofiiyyuu abdadhee, mataa kiyyayyuu abdadhee nama dhalchee miti. Maaliifi biyya kana keessatti namni akka itti jiraatu, namni Kaayiroo keessa jiraatu ni beeka. Yoo obboleessa obboleettii qabaatte, yoo biyya biraatii nama qabaatte, ni jiraatta akka feetetti. An faamilii dhabeetii miti. Faamilii guutuu qaba. Ameerikaa keessa nama 15 ol jiraachuu danda'a. Garuu ammoo tu'an salaamata Rabbiin jedhu, maaliifi namni yoo ati barreessiteef yookaan gaafa akkana ilmoo argadhe kanaa miti, gaafan ilmoo na argatin iyyuu yoo inni nan salaamata Rabbii barreesseef, waan inni maallaqaaf barreesseef waan se'aniif hin barreessuufi jechuudha. Namarraa qusattee waan kan kee dho'ifattee jiraachuun ammoo baay'ee filatamaadha. Sababa sanii irraa abdii jaraallee hin qabu jechuudha. Abdii nan qabu abdii Rabbiiti. Rabbii gaditti ammoo sababa atillee niyyaa san ta'e beekta. Ati sadaqaan ati sadaqattu birrii 1, birrii 2, birrii 100. An sanii jecha sin kabaju. Wallaahi an sanii jecha ati san naa gooteef jecha sin kabaju. Rabbi si haa kabaju malee anuma naa goote jedhee iyyuu galata sin galfadhu. Miknaatum nama akka kiyyaati atillee bor rakkatee harka namaa keessa laaluu dandeetti. Anillee rakkadhee harka namaa keessa na beeka inni. Si galee an of caalaa nama gammachiisuu yaadu malee ofii kiyyaa gammadee jiraachuu hin fedhu. Gammachuu tiyya caalaa gammachuu teettu na gammachiisa. Obboleewwan hundumti keessanii share godhaa wallaahi waan nu baranna. Namni baay'een kana gaafatu, jireenya akkamii jiraatta? Ati maaliif eessaa jiraatta? Maal irraa jiraatta? Maal argattaa naan jedha. Yeroo kamiyyuu an Mubaarakillee na beeka, namoonni Kaayiroo keessa jirus na beeka. Gad jedheen deemu jechuun kabajaa ilma namaatii ni qabaan. Nama guddaa caalaa, ammaan guddoo caalaa, yookaan ammoo Mubaarakiin caalaa of caalaa daa'ima sabiyyii waggaa 10, waggaa saahibni kiyyaan nama umriin isaa waggaa 15 olii waliin saahibeen beekan. Nama xixiqqaa nama lafaa ol dhufaa kan isaa addas na jedhaan. Miknaatum waan sun sharrii hin qabu jechuu garaa isaa keessa. Haasida hin qabu, si galee wanti inni yaadu waan jireenya isaa yoo taate malee, namni gurguddaan kun namni si dhufu waa'ee bultii itti mari'adhu, ati waa'ee yookaan agartee waan takka takka itti dubbadhu. Wallaahi nama abbaa kiyya ta'utu jechuu akkana akkana jaartii haadha mana teetii wajji waliin buutaa waliin bu'ee gabbaa'ee anaa deemu jiru, namni wayii na dhufe. Nama biyya kiyyaati, nama guddaadha, nama san wallaahi silaan maqaa dha'e inni amma u'uu jedhee akka inni maraatu hin beekaan. Shama akkamitti gaafa si dhoorginu, akkamitti akkanatti ma fuute siin jennee, nama bakka waan fuutu nama si qixxaan fuutu laa riskiin kan ta'e midhaaniif bishaan kan kee bakka jirtu malee si dhaabuu hin dandeettu. Waan jaalatte argachuu hin dandeettu. Waan jibbitellee dhiisuu hin dandeettu. Waan Rabbi jedhe san si goosisa Rabbiin. Fedhii kee osoo ati hin feene si goosisa. Kanaaf immoo waan Rabbi si goosisu san itti shakkaruu qabda, si galee. Baasii nama naan jedhe jira. Garuu inni nama ilmoo qabu, ilmoo akkanaa jechuudha. Namni ilmoo argatee dhufe immoo ilmoo argatee bira tare. Jecha san namaan Obboleessoo obboleetti. Jecha san namaan hin jedhu jechuudha. Bareechi dhaggeeffadhu. Hin mi'aaya wallaahi. Amaani. Wallaahi wallaahi summa wallaahi. Anamma nama gabbayee Share godhaa. Karama kana keessa homa daddalagatee yoo guddatte birrii 100n ol deebi'u. Birrii 100 jechuun guyyatti birrii 100 yoo argadde, ji'atti birrii meeqa? Birrii 3000. Birrii 3000 lubbuuti eeyyuu nama jiraachisuu danda'u miti. Garuu alhamdulillah yoo itti fayyadamte, ati akkaataa itti fayyadamtu beektee, Rabbiin barakaa keessa sii kaa'a jechuudha. Birrii qabaatteefi miti. Waan fayyaan kan keetuu birrii sii caala, sii galee. Waan Rabbi sii kenne san Rabbiin itti shakkar. Haadha abbaa tan teetirraa du'aa fudhadhu. Achirraa kaafe wallaahi kufteen kuftu, jiideen jiidu. Homaan Share godhi taasisan. ammallee hin geenye Sii share galee. godhii fidi nama. Waa'ee kiyyaa hin haasofne. Waa'ee kiyyaa yoo nin haasa'e an nama akkanaa nan se'u, namni kamiyyuu Kaayiroo keessatti waan biraa itti anaaf immoo anaaf Mubaarak, an Mubaarak nin jaaladha. Hin qeeqaan anama Mubaarak yoo inni karaa irraa doongore nuti gaafa feene wal arrabsin. Gaafa feene hoo muka walit cabsin. Wallaahi gaafa rakkoon jirtu garuu walirraa hin dheessinu nu. Masalan ijoollee Suudii misaalee isinii kaa'a. Haasaan kee mi'aa wallaahi laazim, haasaan kee baay'ee mi'aa. Daqiiqaa tokko waan ta'een dhaabadhe haasaan. Uummata keenya, amaan kanaan gaafa wal barru waa'ee namoomaatiin wal barre. Waa'ee namoomaa jechuun koo amaan nama adda galateeffachuun barbaada. Rakkoo guddaa wayiitu uumame Keeroo keessatti. Rakkoo du'aaf ajjechaa hin beektu, wallaahi laazim dhugaan itti maara. Rakkoo cimaa wayiitu uumamteennaan. Lubbuu isaa dabarsee kenne amantanii dhiiftanii. Asirraan miti asirraan qalama jedhela. Dabarseen kennu rakkoo cimaa cimaa cimaa. Garuu dubbadheeraan hin dubbanne amaan eenyuufuu nama galataati. Rakkoo jabduu yeroo keessatti silaa bixibixii taatu nama hambise deebi'ee hangaarummaa isaa sanaan qabadhee jiraan amaaniin jechuudha. Amaan nama gaariidha jedheen qabadhee jira. Fakkeenyi inni immoo keessattuu biyya yeroo Ijipti biyya inni wal jaallatus inni nikaadhaan wal fuudhees tokko tokkos hundaa miti. Ilmoo argatee waa tokko wantoota dhokosan hin jiru. Rabbiin sodaadhaa malee nama hin sodaatinaa. Biyya dooktorrii ulfa baasu keessatti danatee nama keenya karaarra ulfa karaarra deemaa jiru yoo arge bakka itti baaftan dhabdanii faa jedhu keessatti dhiira akkanaa ta'e ilmoo shantu sitti dhufaa jira jedhame ilmoo shan simachuudhaaf qophaa'uu isaatiif deebisee dubartiin obboleettii kooti dubartiin haadha kooti dirqama dhala argachuu qabdi jedhee gaafa inni fuudhuu kaasee haasaa isaan jedhamaa jiru dhagahuu dhiisee horii iyyuu yeroo bitan akkas akkasitti bitanii maal maali waan danuu dhagaa qalloodha warri kee yaani silas yeroo waa tilmaamamu waa danuudhaan tilmaama namni warri kee kun qalloodha deessii ofii ilmoodhuma deessii jedhamee itti kaafame deebi'ee rabbiin immoo ilmoo dahuu si keessa ba'e ilmoo shan mucaa qalloo qalloo kana isinitti himuu hin danda'u. Ilmoo shan itti kennee isinii galee inni immoo ilmoo shanan si akkasiin deessu kun shanii lakki rabbi lama nuuf haa kennu rabbi sadii nuuf haa kennu yeroo rabbi lama nuu kenne yookiin sadii nuu kenne arganna hin jenneeni ilmoo shan rabbi nuu kenne kana dahi abshir hojjedhee si jiraachifadha jedhee ilmoo shanii miti ilmoo tokko baqata biyya kanatti namni. Fedhi mee nama 100 keessaa nama 20 fedhii isaatiin ilmoon dhalatte dirqama ta'e. Nan du'a ilmoo goote wajjin jettee dubartiin jechuudha. Ustaaz hundi kee. Nan du'a ilmoo goote wajjin jettee diddee ari'atamtee bakkee bultee hiriyaa bira bultee argatte malee gammadee naa dahi baqa kan jedhe 100 keessaa 20. Biyya akkanaa keessatti immoo ilmoo shan rabbitti kenne jennaan ilmoo shan rabbi naa kenne. Lakkii dubartiin haadha kooti obboleettii kooti afaanii miti hojiidhaan akkasitti agarsiisuu barbaada. Dubartiin haadha kooti dubartiin obboleettii kootiin laayivii irratti yookiin immoo afaaniin utuu hin ta'in hojiidhaan abshir waa malee rabbi isheen siin kennine shanan rabbi sii kenne immoo hojiin guddifanna rabbitu nuu guddisa jedhee tawakkalee namni tawakkula akkanaa qabu jiraa laata dhiiroo. Obboleettii jiraa abbaan manaa keetii gaafa ati ilmoo tokko rabbi sii kennee jennaan biyya namaa keessa dhamaatee hoggaa 6 maatii kee gargaartee hoggaa 4 immoo abbaa manaa keetii wajjin jiraattee dugda keettii baatee malkii keettii baatee fuula keettii baatee bifa keettii baatee jettu yeroo rabbiin immoo hoo dadhabdeetta jedhee gara ilmoo keettiin si kiisuudha ilmoo tokko sii kennu maal siin jedhe abbaan manaa keetii kan wal dhabe hin jiru kan adda bahe hin jiru. Alhamdulillah jedhe obboleessi keenya amma 80ttuu naaf kennu isatu naa guddisa. Abbaan barbaaddan na gargaartanus an na gargaartan jedhee galata wayii isin himadhu. Rabbii koon shakkara jedhee nama kanaaf kabajatu mala. Wallaahi an gara kootiin isan ergasii kabaju caalaatti. Isan ergasii kabaju caalaatti. Anaaf nama jalqabaati amaan. Nama jalqabaati. Dubartiin haadha kooti, dubartiin obboleettii kooti. Waan rabbiin isiidhaa kenne immoo argachuu qabdi. Kan guddisu rabbi gatii jedhee jennaan kabajan isaaf qabu akkan itti ibsu dhabe kanaafan dhaabadhe alhamdulillah jedha nama akkanaa qabaachuun gaariidha namni kun nama gaariidha eenyuun harkatti qabuu hin danda'u bara dubartiin ulfa tokko fudhattee dhufteennaan anatti mucaa keetti filadhu jedhamu keessa biyya kun jedhame keessatti ija kootiin argee gurraan dhagee keessatti ilmoo shan abshir jedhee haadha manaa jabeessee argatee jira. Kanaaf obboleewwan keenya hundumti keessaniyyuu garee adda addaa irratti garee quraanaa garee hadiisaas haa ta'u garee adda addaa irratti viidiyoo kana sheer sheer godhaa inni immoo haasaa isaa mi'aa sanaan mii dubartootaaf dhaamsa qabu hadhaamu hangara kootiin kabaja guddaan isii qaba isiin jedhadha. Mubee kee ulfaadhu. Ah, nama kanaa argachuun wallaahi bakka shamarranii bu'ee isinii galee bakka dubartoota qalbiin keessan isin jiidhee dhiironni fakkeenyaa akkanaa fudhatamu nama akkanaa irraa akkasiin jettanu nan beeka. Kanaafan kabaja isin dhiira kanaatiif qabdanu gatiin beeku jennaan ol ka'ee mataa keessa isinii dhungadhe jechuudha. Kabaja keessaniif nan beekaan waan isin yaaddan bareechin keessoo kootti beekaa. Kanaafan isinii kabaja nama kana. Hayyee mi'ati immoo ergaa kee mee haasaa kee amma seenaadhaan isin dubbadhu mee. An maallee dubbadheellee silaa dubbadheellee hin fixu, haa dubbadhu garuu. Waan baay'ee waan dubbachuuf qopheeffadhee hambifadhe baay'ee qaba. Jechuun dhugama rabbi miidiyaa tuffadhee yookaan ammoo kana san osoo hin ta'in, OMNs guyyaa hadhaa ni dhufa naan jedhee ture, yookaan dhufuu danda'a yookaan dhufuu dhabuu danda'a sanaan. Maa OMN na dhufuu dhabe, maa Mubaarak, maa Asliin, maa ebelu na waraabuu dhabee miti. Oromoon an agardaa mun jirti jedha Mubaarak. Waan haa godhu. Anuma an agarre. Wallaahi an waan takkaa jira. Abshir. Waa'ee kiyyaa irraa isinitti hima. Tokkoffaa, namni Kaayiroo keessa jirtan, ka maqaa kiyyaan daldaaluu jirtan, rabbi sodaadhu. San kasitti himuwan. Ani UN kanaa qaxarte, sarraatanyaa UN qaxaree fi maallaqa UN nagana murtee fi wallaahi billa summii natti haa ta'an. Wanni Hin UN kakatin. Dhaabbanni biyya kana keessa jiru an Kaayiroo keessa hin jiramti. Dhaabbanni nama gargaarti jedhamte ilmoo sadii, an dubartii tokko ilmoo sadii argatee jennaan, geessee jennaan, baasi jedhani ana biratti. Ilmoo sadii lakkuu garaa kee jira. Maaltu Baasii rakkatta jedhani. Anaan naan UN jedhan anaan Harroota. Doktorri Ana isii jedhe kana. ilaalchisu ka an dhuunfatti Amantii kun caalaa hordofsiisu osoo hin taane, maal UN'tu doktora san bira barreessee nu erge, daa'ima afur jennee himachuu dhayne malee doktora barbaanne hin dhayne nu. Maaltu naa baaree? Ka daa'ima afur ilaalu gaafas daa'ima afur sadii beeynanu garaa jira. Maaltu naa baaree jedhe hin darbate. Siigalee hagana takka namni sii rifatu hin jiru. Masrii jechuun ammootu namni hin beekuun garaa Masriidha. Wallaahi nama ilmoo ofii haati waliin boonne irraayi. Sanii miti. Homaa wanni jarri naa goote hin jirtu. San hin sodaatin ati. Riskii rabbii jechuun ati cufuu hin dandeettu, ati banuu hin dandeettu. Rabbi sitti banee jennaan ni jiraatta. Achirraas deebi'ee waa'ee obboleeyyan tiyyata dubareetti Inni gargaaree- yoo inni wallaahi nama sadii afur irraa dhaga'ee jira. Nan dawwalee, namni nama sii godhanii jiranii miti, nama daa'ima sii qabu godhanii jiranii, hirriba akkamii argachuu jirtaami maali? Wallaahi inni mana keessa arge amma hin qaban of biraa nama na gargaaru wayii. Mucattii Namni Walaayittaa haasaa argite. callume jechuudha. Mucattii Namni Walaayittaa haasaa. argite fidee isinitti dhagaa. Yaa jara keenya irra deebi'ee dubbadha. Kan biyya kana na kaa'ee bitaakaa kana naa kennee as na jiraachisaa jiru rabbii gaditti UN dha. UN. Na uummata biyya kanaa miti. Dhaabbata mootummaa addunyaati miti. Mootummaa gamtoomaniiti. Ana bitaakaa naa kennee, qaamaa naa kennee na jiraachisaa jira. Haa ta'u malee jarri namni wal horuu kana badaan fedhan dhimma irraan qaban tokko jedhi. Tokko jedha. Lammaffaan Lammata immoo musliimummaatti nama ilmoo illee sadii argate amanan. Geesse jennaan, ilmoo sadii argatte gargaaraa waan ta'e godhaa fennaan, ilmoo sadii isaasirra jira, baasii ilmoo tokko akkatti argattu qoricha minaamnii takattaltee ilmoo tokko si gaha, sadii maa itti goota jedhan malee shan kee dantaasiin qaban. Anasitti maal dhaggeeffadhu. Waslaattaa abbaa barbaade bakka keessa deemte yoo inni si gargaara. Yoo inni ija kee gaa'u. Wanni takkitti nan isinii himu suni akkasuma Hololtu. ani na haa gargaaranii, nama na gargaarus cufii banisii dhiisisi. Sun rakkoon qabu, riskii abbaa rabbii naa bane, ani eenyullee narraa cufuu hin danda'u, eenyullee naa banullee hin danda'u. Sanaan rabbitti amana. Wanni an sitti himu, wanni dubartitti himu, wanni dhiiratti illee himu tokko jira. An akka mataa kiyyaatti durriyyee ture, durriyyee ture. Baalageen ture, baalageen ture. Garuu immoo bilginnaa nama wajji jiraadhes haa ta'u, nama na beekus, an garaan kiyya na dhiifu. Garuu dhalaan takka wayita sobamtu, haadha tantee ati bootuuf ta bololtuu sun arguudhaaf, mana citaa isiin keessa jirtu sun tasi gubdu sun, dubartiin as jirtu sunis mana arabaa keessa jiraatta malee, wallaahi akkasuma akkuma haadha teetii san shintee beetii arabaa dhiitee dhufu jirti yaa. Hammaama dhiitee dhufaan jirtu. Hammaama dhiitee dhuftee birrii obboleessaa obboleettiidha, haati biyyateen nama maaltu jira, beela jira, hongee jira, hongee san maatii ofii bira dabarsitee si mana si qallabu jirti yaa. Wallaahi wabillaahi haqa guddaa nurraa qabdi nuti. Malkiinis haa ta'u waliin madaalluudha, amma biyya kana keessatti dhiiraa fi dubartiin biyya tana jirtu waliin madaaltuudha. Ee, waliin madaaltu dhugaan. Na bira jira Mubaarak. Dhiirri biyya kana jiru baay'inaan andareeji yookaan ammoo ijoollee xixiqqoo nama bultii maanaa bultiin ijaarachuu hin beekne baay'ee jira. Si galee, maanaa bultii miti, sammuu keessa jira wanni muluun isaayyuu. Guddina kan keessan osoo hin taane, inni umriin ati isa caaltu caaluu san osoo hin taane, ilmi dhiiraa akkasirraa fedhu tokkoffaa hin kijibin, ilmoo yoo qabaatte hin qaba jedhi itti dhaqime, mee si haa jibbu namni sun. Baay'een ilma namaa kan walleessu jiru, dubartiin takka wayita si dhiyaattu yookaan immoo dhiirri tokko wayita si dhiyaatu, mistira ofii ka duuba jiru san hin dho'isa. Hin dho'isiin, maal rakkoo qaba? Yoo jaalatte si wajji waan ati qabdu san waliin si haa jaalattu. Yoo suusaamii taate suusii kee waliin itti madhu, yoo haraqaamii taate haraqeen dhugaa jedhi itti himime, wallaahi isin jibbitu. Si qajeelchuu mokkorti malee, dubartiin haadha. Yoo rabbi si qajeelche haadha tantee. Yoo Rabbi si jallise garuu azaabni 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 jecha azaabni dubartii fakkaate hin jiru. Dhiirrillee akkasuma. Kanaaf dubartiin mana madaam deemtee dhuftee wayita maallaqa sii kennitu dassi jettu haga 26 gahuuf ka ati guyyaa lakkaayattu haadha teetii miti, abbaa keetii miti. Garuu haadha tantee caalaa, abbaa kan kee caalaa riskii nyaachuu jirra siin jenne san. Ana jaartii tiyya dalagaa ergeen beeku fuudhee saniifii miten dhugaa jirtu si himu jira. Na biraa deemtee hin beektu an jaartiin tiyya takka waggaa 2 waggaa lamaan waggaa lamaanuu wajjuma teenne hin beeka Mubaarak. Na biraa deemtee hin beektu. Akka ani itti fedhutti, akka ani horachuu fedhutti ni horadhaan. Akka atillee feetutti ni horatta, garuu ammootu marti akka ani horadhe horachuu miti. Akka shari'aan jedhetti silaa jaartii tiyya Mubaarak ijaan arguu hin qabu. Ni yaala silaa akkasitti bulchuuf. Garuu biyya akkasii keessa hin jirru. Biyya rakkoo keessa jirra. San hin beekne, walirraa beekne. Maallaqa isii bichaa miti. Wallaahi obboleessi isii paantii hin qabu. Biirii ittiin baratu hin qabu. Si galee haadhaaf abbaan isii haga ammaa mana citaa keessa galte. Qixxaa gogeessa shaayiin dhuydee jiraatti. Garuu ati kitfuu ati hin nyaattu. Surree feete ittiin bitattee, uffata feete irraa uffattee, mana feete keessa galtee irraan dhaluu. Gaafa isiin ulfooyte eenyutti waliin gachiise? Maa waakkattaati? Hin waakkatiniini siin jedha obboleessa kiyya. Atillee obboleettiitii hin waakkatiniin. Ka wayita inni asiin bahe asiin baatu Rabbi si haa qajeelchu. Ka wayita isiin asiin baate asiin bahu Rabbi si haa qajeelchu. Homaa wanni si fakkaata malee wallaahi tokkoma. Walumaa galatti Dubartii tana ilmoon bira kennamuufii qaba jechuudha. Ilmoo argachuu qabdi dubartiin. Umriin isinirraa deema. Umrii teessan ta isinirraa deemu tan ammutu har'a warri fanaddaatee lippiistikii chippiistikii maalii kanaan of maraachitu kun wallaahi guyyaa waggaa 2 booda of laale. Maal naan jedhee jette? An nama haga har'aa 16 biyya kana dhufe 16 irraa beeku ka wirxitti jedhu ka ilkaan irraa dhume osoo akkamumatti chippiistikii maan olii gad deemu wallaahi nama baay'ee beeka. Hardhallee of hin beeku, akkasuma deemu. Shaxxee fakkaata. Laafee dulloomee jechuudha. Ta'uu hin qabu, bakka ati yeroo keetiif fayyadamuu qabda. Agarte waan san keessa maa rafaa oolta? Deebii keessa ilmoo argadhu jechuu barbaadeeti. Rabbi ilmoo isinii haa kennu. Rabbi isin Amiin amiin. Rabbiin agartee Anaan niyyaa akadhu anaan teessan akadhu wallaahi. Rabbiin niyyaa teessan isin haa guutu. Amiin Akka garaa wallaahi. keetii si haa ta'u mubee kiyya. Amiin. Rabbiin Yaa agartee Rabbi amiin. niyyaa teessan isintu beeka, ani hin beeku, Rabbi niyyaa keessan isin haa guutu. Namni na gargaaruuf niyyatte immoo niyyaa tante ani hin beeku, Rabbi si haa guutu. Amiin amiin. Dhukkubni kiyya yoo kasi dhukkubsu taate, yoo kanaa dhukkubsatu taate, Rabbi dhibee ati qabdu mara sirraa haa fuudhu. Amiin. Rabbiin agartee hidhamaa kenna hidhaa Rabbi nu haa baasu. Amiin amiin. Si galee Rabbiin ilmaan naa kenne tana bakkaan nu haa ga'u. Ilmaan tiyya qofaa miti, Oromoo guutuuti. Si galee an addatti wanni irraa qabu hin jiru. Wallaahi Maqaa jara kiyyaan keenya. dhalattullee, maqaa kiyyaan dhalattullee ilmi Oromoo tokko ilmaan 5 argate wayita siin jedhu. An Oromoo keessatti nama ilmoo 5 dhale nagarre. Garuu ammootu miidiyaa na dhufee miidiyaa na dubbise nagarre. Uummata Oromoo ka akkana naan jedhu ka badhee taa'ee na laalu. Wallaahi ani Oromoon asliin na waraabe, asliin herrega nama tokkoo nama tokkoon alatti namni isa gargaare yookaan nama lamaan alatti hin agarre ani. Na gargaaree miti an dirqama. Rifadhu garuu anaa miti, ana naan rifatiin. Ka beela ka hidhee boote sanii rifadhu baay'inaan. Kanaaf akkasi ani ijoollee tana kaasaa Mubaarakii waa'ee. Ayyee. Wal jalaa kaasu bucusii wanti nama gaddisiisu yeroo tokko boo'e tokkotu ka'a, yeroo tokko ka'e tokkotu boo'a, yeroo tokko ciisee jedhe inni sila ciisaa ture immoo ka'e boo'a. Bucusii wanti natti dhagahame waan kana alhamdulillah baga argate, anuu gammadeeraaf argachuusaa yoo waan gooneefis gammadeeraa fi garuu yeroo inni tokko hirriba quufee ka'e inni tokko immoo ka'ee jeeqaa akkasitti xiqqoosii hirriba hin qabu. Deebi'ee immoo hin darba, barri kun waggaa tokko geenyaan dhumateera. Hin jiru. Rabbiin waggaadhaan ga'e immoo sana booddee fiisaa warri dhiiraas ta'e warri shamarranii gorsan isinii kenne amma isin mufachiisuu tun ta'in isin gammachiisuu qaba. Dubartiin haadha keenya obboleettii keenya erga taate afaaniin qofatu hin ta'in innaa isiin Rabbiin ilmoo isiidhaa kennu tarii ilmoo ati balleessaa jirtu sun keessaa qotkottee baasaa jirtu suni yookiin isa mootummaa ta'uu furmaata ta'u si galee isa furmaata saba isaatiif lammii isaatiif ta'uu mala, isa aalima ta'uu isa immoo waan barbaadan bakka addunyaa kanaaf nama barbaachisu ta'uu mala. Kana jennaan qotkottee keessaan baasin akkasiin birii lakkooftee fiddeesti kennaa turte, ati immoo yeroo Rabbiin ilmoo siidhaa kenne abshir jabaadhu, hin madeessin, hin madeessin. Danuu argineeti, danuu argine hin deessu alatti ilmoo keettiitu jedhamu kan dahame danuu argine. Nama saalfachiisa, garuu nama saalfachiisa akka sana haasoftee si keessatti namni si galee ilmoo kana argattu ofii kootiyyuu ilmoodha. Maaliif bomaa dugda si nyaata ta'e ilaalamii nyaachuu barbaadamu? Haqa sarraa qabdi kun. Kenniif ilmoo taraa kemmoo waggaa tokkitti gadi beeytu jedhu gama. Waggaa tokkitti gadi beeyi aannan isiin hin Waggaa nyaattu. shaniyyuu bara homaan hojjennee Isiin hin nyaattu Waggaa 5 hansaa hojjennee qo'e. Inni waan ajaa'ibaa, waan dinqii dinqii, waan kan yeroo keessa ija keenya argaa turre harka qabatee bahee yookiin mushawaara isaa. yookiin immoo hojii isaa si galee geggeessuu yoo taate malee siin nama mana ta'a ture. Kana egaa amantiitu ajajaa. Ammas amantii isaa qabatee jira. Tawakkaltu alallaa jedhee jira. Namni Rabbi tawakkale immoo abadan kufee hin kufu. Si galee Rabbii isaa qaba. Kanaaf warri zoomii keessaa Quraana qaraatan, warri amantii adda addaa intinaa jettan, amma dandeessaniin obboleessa keenya yoo gargaaruu dhiiftan illee, kunoo lakkoofsi isaa inni irra keessa jiru Mubaarakii miti. Lakkoofsa isaan sinii maxxansee daarektii taag irratti godheen jira. Rakkoon Feesbuukii isaa qabu. Amaan Huseen jira. Mubaarakiinis dubbisuu Assalaamu dandeettan. alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ana caalaa Amaan Mubaarakiinis akkam dubbisuu fayyaadhaa dandeettani. jedhaa dubbisaa. Sini galee yoommoo inni isin jalaa kaasuu didee maal jedhee na dubbisaa. Dubbisaa. Akkuma kana dhufeetanii laayivii isin waraabee obboleessa keenya, obboleettii keenya, abaluu abaluu jedhee maqaa keessan dha'uun mala. Akkas isin jala galatoomaa, warra ilmoo hin qabneef, warra Rabbi isinii haa kennu. Abbaan manaa keessanii isinitti jallate, Rabbi abbaa manaa keessanii isinii haa qajeelchu. Rabbi Ati dahuu feetaa, Rabbiin sii kenna deddeebisee. Abbaa manaa keetiin mu baaftu malee jedhee finyootti kaa'e si geessa manaa kimii. Hin baasin iyyuu ati. Yoo Rabbi sii kennu. Yoo Rabbi sii Wallaahi hin wanti baasin. nuti Baasii yoon gorsinu isin jedhe. obboleetti. Hin baasin yoo nikaa Abbaan manaa Rabbii irraa keetii qabaatte. Nikeenni sii ulfaan jiru irraa bu'uu hin danda'u. Bakka. Sii galee wanni ati beeku qabu. Si haa gatu, ati ilmoo kan kee hin guddifatta. Ilmoo keetii Rakkattuu wajjin si haa guddifta. gatu, abbaan manaa keetii amma Wallaahi ilmoo keetii sana si hin ga'u. akka dhiiraatti Obboleetti akkasitti himu jechuudha. yoo Yoo ulfoofte sodaatte haa ta'u. Ulfa sanis sodaatte miti. Wallaahi ulfa san hin baasinii, dhiisii biraa deemisi. Irraa siqii ilaalii, yoo dandeette gargaariin. Garuu afaan kee keessa wanni ajaan hin bahin. Kanuma. Sii galee waan fokkataa, waan akka arrabaa, waan akka tuffii, waan garaagaraa afaan kee keessa hin bahin. Maaliif ati haadha ilmoo teetiiti. Sii fi sii walii galuu dhabdanis anarra yoo haadha mana tiyyaatiin, haadha ilmaan shaniiti, yoo waliin galin, yoo walitti hin tolin, yoo waliin galle, laazima ilmoo shannaa dhalte hojii jiraachuun laazimaa miti. Saa walalaa Rabbi jedhe kana karaa Rabbi godhe, garuu haga waliin jirtu ati sharri itti yaadin. Sii galee haadha ilmaan teetiitii kabajiinii ulfeessiinii, haadha teeti, haati mana keetii siin jechuu barbaade. Kanaaf akkasi yoo isinitti balleessee jiraadhaan dhiifama. Lakki Yoo haasaa kiyya keessatti dogongoree jiraadhellee, ka dhiiraa ka dhalaa, awwalumaa galatti bakka dhiiraa bu'ee osoo hin ta'in, bakka dubartiillee bu'ee osoo hin ta'in, wanta na dhagaame isinii ibsuu jira. Isinii galee. Kanaaf hin sodaatinaa, wanni sodaattan hin jiru. Umriin teenya akkanuma nurra. Uummanni keenya ka biyyaa dhumu jiru san bakka barra ijoollee matanaa bakka bu'aa bara. Wallaahi dhugaadha. Oromoon 60,000,000 jedhama. 60,000,000 san yoo ati wal hin dhalchineen nuttuu 60,000,000 dhaqa. Kanaaf waan dadhabde ati. Ilmoo itti guddisan jedhanii san, ilmoo itti guddisanii san hin dagatinaa. Aloo. Kanaaf Rabbiin ilmoo isinii haa Aloo. kennu, Rabbiin niyyaa Waalaikum teessan assalaam. isinii haa kennu, Rabbiin garuu Aloo. nama ilmoo isaa garaa baasee Waalaikum assalaam warahmatullahi osoo inni wabarakatuh. lubbuun jiru boochisaa awwaale san, wallaahi wabillaahi ani hin dhiisneef. Alhamdulillah. Rabbi isaan dhiisin nama sanan. Hin dhiisneef, garuu an akka ilma muslimaa tokko, akka ilma Oromoo tokkooti Lakkoofsa kan saati. wallaahi Rabbiin irraa haa kafaluu ni jedhaan. Waa takka wanni ani jedhuun hin jiru. Rabbiin irraa haa kafalu. Rabbiin ilmoo si dhorkatee yoo si dhabsiise hoo? Aloo. Akkasii ulfaadhu. Hayyee, ulfaadhaa, galatoomaa. Ijoolleen bilbilaa jiru. Bilbilaa jajjabeessaa, yoo gargaaru illee dhiiftanii share walii godhaa. Hunduma keessa Rabbii jecha isin jaallanna. Guyyaa 2 3n booda immoo inshaallah deebi'ee waan irra geenye isin barsiifna. Isin jaallanna. Nagaatti.